Isuun beekte isi Isi gaafadhu. tamam sii gaafadha iyyee sii gaafadhe. La naaf hin gaafatin an fudhu La namni naa ni lolaan iyyee ni lolee. gaafatu. Naaf illee lolini. Duba. Ana dhaqee. Sin jedheera. Maal ficcisilee? La namni hin kijiba walitti oofu akkas jedhan malee miicaan wayii tokko Lish ana anaaf faayu maa walitti qabnaaf walitti nu oofan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Shamarka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota eekan baay'ee nageenya keenya ka'uun irraa buqqeessin biracha armaan dhuftee maal qabattoota jettanii irra biraankii addaa isinii qabadhe rifee biraankii illee maka jettanii Mustafaatu mana keenya dhufuu jira. Sanii yaani faayoon bakka jirtullee wajjin dalaguullee dhiisanii tokko qaqqabbaa jiru waan kana ta'e illee hin beeku ani. Sana achumaanii waan akka faayoon aarii qabu faayoon irraa hin xiqqaamuu deemanii faayoon lololuun deemuu gadi akkasuma fakkeessittiin mana faayoo nageesse kan geessi hin jiraani. Haajira nageessa moo naan lola moo naan geessu ka hojjila yoo haajira nageesse biraankiin jiru itti maamsu yoo ni lakkiidhee lolii balaa buuse biraankiin jiran garuu an faayoo loluuf illee hin deemu waan ta'u hin deemu naan dakka jiru namaa keessa hin seenuuni bas garuu yaa maal naan jira laaluu fi bilchisaa yaani waan akkana anarra ni eegamu waamni naan jibbicha laaluu fi inshallah waan inni anji hojjila ta'a kameraa dhufa dhitaa'ee eega seera qophiitti mana faana turaadha. Maali? Maa kolfi Maa yoo kolfi bajji jira moo duubuun gorgorfu. Maal kolfi maali? Maa kolfi badii jira maali maali? Maali ta'u? Dhorkaadha moo bajji jira? Haa dhorkallee miti badii illee ni fayyee. Aywa. Jiruu maal fakkaatti? Maashaallah bareeda. Araba guyyaa naleeti. Maa kematame? Eessa? Akkuma wayi. Bakka bareedduu taanaan yoo deemna laata maali? Isinillee bareeduma. Amma aja bareeduma. Marhaba. Bas alaa hisaaba hati jana. Tamam adi rakkoon qabu ayyee. Bas bakka illee amsitti muktuun karaa bu'eetti bakka yaanu. Akkati feete yoo feete amma natti himtaa yoo feete bakka karaa buunee yoo feete isaan geessita silaa bakka An baasee. beeku gaa. Bakka waa baasii baasan moo baasii hin baasne? Amshi isaan jajjaneen bas garuu bakka hin beeku. Hin beektu bakka. Bas bakka isaan maqaa isaanii hin beeku. Karaa dhaqaa hin beeku. Kalaas rakkoon qabu uffata godhu ba'e. Na geessita jechuudha. Maal sin geessine gaa maal? Tan bakka isaan yoo sitti nama liiddee. Lees maal? Dhugaasitti Kan si ulfaata. didaa namtu na geessine jettu. Bakka namtittu garuu bakka tan diidu hin ooltu. Duuba bakka badduudha. Dhaabattuu miti. Bakka naaf hin taane qoy. Siif Kan naaf hin taatu. Bakka naaf hin taane hin beektaa miti. Naaf hin taatu sun. Laa siif taati malee. Siifoo. Ana moo giddu galeessa. La waan siif hin taane illee sin geessu na siimaa. Yoo waan naaf ta'u waan siif illee ta'utti. Na laatu. Bakkee akka mana faayoo na geessituuf. Innoo asii galtee haaraa kana ta'an dhiyootti. Waan kana dhiyootti galtee. Garuu hin beeku malee mana sitti ta'u. Dura malee waan si geessa reeti hin beektu. Mataa barta an jiru yoo niin beekee maaf si gaafa inni kuma ifiif. Hin beektu iyyuu. Hin beeku niin dhagee malee. Maashaallah. Amma kam gaa an geessa mana geessitu. Lees achi geessa waan. Namni kanatu uffata akka barmamaa dhaquufi. Intu kana si tufsiise. Nasi tuffachiise. Laagaan kun arrabsittee maal jette useef useef Maaltu useef. jira sun? Isimu? Waan jedhin qabdi bar. Maal jetti? Waan jee amma waan bar waan sana jedhu danda'u ranni hin jedhu iyyuu. Maal? Waan hin taane. Na arrabsitu namoota irraa usee usee na tuffattee amma manuma dhaquu fadaa. Mana dhayitee hoo? Ana beeku waan gamti na Duuba na geessu. wajjin dhayitaa? Yoo ati isii wajjin jiraatu baatte Laa, na geessu. Yoo isii wajjin jiraatte na diddaa iyyuu hin beekan. Yoo achi si geessee si tumte hoo? Nan tumtu. La yoo yoo si tumte hoo yoo jedhe yoo. Maal yoo andees sababa beekmaaf yoo yoo waatu fidamma. Nageessi ni nageessi خلاص. Anaaf si walitti fahama. Meeshaan isin lama wali oofee isin ilaaluuf moo? La an bar mana kun fiddee kun manni faayoo kana seenaa jirti bichaadha. Bas. Bas. Sima jalaa gad deebi'a. Uffata gad deebi'e uffata sambuusa beeksisa. La yoo atuu tumte nasii mala gaha. Yoo atii tumte. Mucayoo namaa hakimii fiidna beekta. Ana immoo dhufumaa kee achi geessee siillee hakimii fiduurra. Maaltu badii ta'ee asuma laalee si hima maal taata maal taate maal taate. Kun ay galte an kana bakaan duraan. Tamaam. La an nageessi hin jedhe. Maaltu maal ta'e? Isuun ni beekte isii Isii gaafadhu. tamam sii gaafadha iyyee sii gaafadhe. La naaf hin gaafatin an fudhu La namni naa gaafate. ni lolaan iyyee ni lolee. Hin fudhu naaf illee lolini. Duba. Ana dhaqee irraa baafatu fedha. Duba kaan dubatti dheetu duba sabba. Mana hin beeku. Anuun beeku. Namni kan ma jaallee hin beeku. Namni jaalallee ofii jaalallee tiyya mi? An ma him Laa namni jaalallee tiyya. ma sikimti bee xayyibati. Mani si keef maal maal jechuullee isa ta'uun beektu an beekamtu maal taate? Maali laa? Nan teessistu ammoo laa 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 amma na geessitu moo hin geessitu. Nan geessitu nan geessitu. Hin jiru. Maali? Na geessitu moo nan geessitu. Maali jedhe silaa? Maal amma nama si geessu beeku. Sina maali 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 jechuun maali? Amma gas si baasa siin jedhe yoo gabba'uu feete alaa xuuli marhabaa. Alaa isaa bakka irra gannoo geessitee yoo wal tumtanii yookaan osoo maal jechuu sababa. Hin sodaatee fi ni si jalaa miidhu hin sodaatin si jalaa miidhuti na geesse namchi. Sii sodaadhe iyyuu. Lakki lakki naa hin sodaatin. Sii sodaadhe mucaan humna qabdi dhoofte lamaan si qabdi. Atuma haasatti Tamaam yoo fi haasoyta. tirfii haasawuun kiyya. Arramu kana dheerachuudhaan miiri haa la dhaqee nama biraa wajjin dhaqe. Soojii na qofa yoo geessite maali? Yaa. Yoo na geessite maali? Maali Sabab mucaan. yoo na geessite marra qofa qaba. Kana Mustapha. Sababbii naaf ijoollee Wal geessite. lolaa dhee isin geessaa qofa maa sabboon. An wal lolaan jenneen mana faaya na agarsiisis hin jedhe. Duuba elektiriikii itti maal jettee qaata dadhabsiifta. Maal sana dura illee ni dhagaa akka ati haasoftu nama biraatitti illee. Maal cayyoon tun maal si goote laas laasiin maal namarraa dhaga'e baddaa jetteetti maal si godhin nama oofa. Laa jettee nama walitti nama. Naaf beeka jettee jettee namatti waliin nama oofani. Waan akkanaa yaadin jalan deddeemin ati. Dura illee jalan deddeemtuun akkasuma callise. Dirqama laa eeguu fedha. Akkuma dura jallisee callisiis hin jedheera. Maaliif ficcirsilee? Laa namni hin kijiba walis oofu akkas jedhan malee miicaan wayii tokko Lish ana faayu maa walitti qabnaaf walitti nu oofan. Sambitaan maa walitti qabna walitti nu oofaniif. Kan maal walitti qabnaa? Egaa nama kana waa walitti qabaatee nama kana addaan baasuuf faa walitti oofanii ana faayu maa walitti qabna addaan oni godhan. Gisee seera ibsisan maal walitti qabdan? Maatiin beekaree waa. Kalaas kaawwa. La bar amma san gaafatu finna godhee mara. Waan isii godhee sababbii na rabsan gaafachuu finna godhee maali. Duuba na wajjin malee na wajjin dhayitu dhabde. Amma na wajjin dhaqii na wajjin loli sin jedhe na wajjin sin jedhe bar amma balbala sin agarsiisin sin jedhe. Kamara keessan galu isa wajjin maal dhagee? Kama mana kan galu huno. Ka gisee fedhe fedhe jaartiin ajji ariitee mana keessan fiddu san kaa. Yoo beekaa tana keessa. Pop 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 hin beeku mi? Pop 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 hin beeku. Hin beeku maasha. Amma na geessa mana Hin beeku lala ati yoo waa jettu hundaa isarraa waa waa dedeeggartee waa waa kachuuf eegaltee maali sabboon qoe. Amma abdii waan abdii waan as Inni sin geessu jedhee bakka ganama galgala kun. Maaliif inni geessu? Bakka dalagaa. Leesh inni geessu? Eegaltee maal kanaa? Yoo dhaqaa bakka dalagaatti. Maal jechuudha? Maal yoo bakka dalagaatti dhaqee Mijoo maal jechuudha? badii maal bakka dalagaatti Leesh dhayitaa. Amma haasa biraa dabartu biyya Qola haramtu. gaafiitu nu qoe. La ana amma kana yoo biyya biraa na gaafadhu amma an haasa hamsi yaamne. Kalaas akkasiin. Haasa hamsi yaamne haasa hamsi Anta yaamne. tolfattee bar inshallah yookaan aruusa wayii yookaan miizee wayiitiif nama martu jedhee wantu hin jedhee dhufe isin asumatti mana faayoo na fidee hojjettatu maal rabbi sodaattu. Laa ilaaha illallah. Maal? An aruusa wayii miizee fa'a wayii waan bakka jabduu wayii keessummaa wayii dhaquuf deemna se'ee. Mana faaya na geessu Suufa godhee kaawuyaa godhee maksalaa dhaqee maal godhee shittoo maal fakkaatu kana bitee afu laal micee rabbuma sodaattu ati. Mana faayootiif akkanatti tottolee dhufe fakkata. Ma akka tolfattee deemuu namni Allah aruusa dhaquuf malee maal maal amma hirribaa na kaaftee dhufe muhim. Aruusa dhaquuf himi. Ati amishii mana faaya na geessise bakka feete dhaqa aruusa. Si situ akkasii na si akkasii bakka wayii. An haftaadha sin Bakka jedhee. jabduu wayii naan jette mijoo. Haa. Eega bakka sun jabduu na. Bakka jabduu mana faayooti. Bakka na bira jabdu gaa. Sibira Bakka maqaa tuqanee kuma sababii lafaa kaanii maqaa kee. Tana muwasalaata baasee dhufe amma. La haka ila ila kilma basi. Moosaata kanas anas sii kafalatin mana faaya na geesse. Kilma basi. Moosaata kanas hin diqqeen. Moosaata kana mi anas sii kafal moosaata. Muwasalaata na kabalta? Eh. Shukran. Ant kafalini galatu. Shukran. Shukran yaa sayyida. طيب ما انا قلت عليه ميل خسرك تو Ni cita ni cita micoo ni cita miilli. Maal jechuudha? Osoo mata sirra raatee micoon maal jechuudha? Inni silaa wal Hay hin tuquuti. Inni gaafadha bichaayyee. Silaalee bare isin lamaanuu yoo na birattuu wal loltan wallaahi isin lamaanuu garanaa garanaan kaballaan gidaara buusa. Kabajaan dhaabdanii afaanota akka walitti dubbannaamu. Laakiin maal tachi nagahee durumaa asii si fuudhee achi si gahee isin wal lolchiisee ofiillee aaraa deebi'a. Leesh. Leesh. Xaabara wal loluun sin jedhe bara. Ati loltuun ati loltuun isin yoo si loltu beekaa? Ilaan loltu loltu. Kabajumaa nagahee gaafadha. Loltu. Kabajaan dhayitee maal jettaan? Maal arrabsitee jettaan? Kooka na siima. Kooka atiin jettuuni. Kabajaan dhayitee maal arrabsiteen jettaan mire? Marree yoo si arrabsisiin jette. Ana sabboontuun jettaan isiillee. Mustee. Yalla tamam amma dhiise dhiise akka baran jedhu laakiin ammoo waan kana jechatti silaa. Dhaqeetiin gaafa la'anii maal arsitin jedhuun maalumaa jalaa balleesse kana bicha. Wanni ati jalaa balleessite na beeka. Maal balleesse? Na beeka. Maal jalaa balleesse? Haay maal isi jalaa balleesse moo isi jalaa balleesse haay haay keefa maal jechuu akka. Maaliin balleesse ree? Maaliif? Maaliin balleesse? Maaliin balleesse? Ati wanni ati balleesse. Yaani walumaa na jirtanii baa hojii La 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 ati waan balleesse na siima dhaqee kasabboon haasawuma nama dhaga'uu balleessite bas haasawni namaa hee dhaqee ka haasawni namaa. Amma haasa dheeraan fedhu. Gabaabaa waan feeta? Odana siima gabaabaa feeta? Gabaabaa feetaa mire? Hojii wasin geessu. Maaliif jedhi kaa? Nagaan taa'e durallee nam haasa nama jalan deemtuu mire sabboonati. Ammallee akkasumas sabboontu duraa san ta'e. Tamaam. Tamaam jedhe jijjiiramiin. Haasaa namaa gara naa yoo dhageette asumaan. Hin dhageenye hin dhageenye jette. Namuma isaa dhabsiisan hin dhageenye. Tamaam. Sababbiin akka jettee maali? Sababbiin haa aaqil mataatuuf aaqil ta'e. Aaqil ta'e. Haasa namaa dhageenye. Obsee. Obsitee? خلاص sani dhageenye. Namni maal ta'e mantara ka mala jechuu dhageetteeti. Amma namni dhiisee. Yalla tamaam. Anan geessa jiru amma. Mee bakka ho'i geessa kan uffata godhu. Iddoo bashannanaa bakka takka umrii kee irraan dhaqee ho'i geessa ka'e. Mana faayatu umrii takka ne. Yeroo deebinu umrii sa yeroo deebinu irra gorraa fe'en nas siima. Aarii sirraa galcheeti. Koo kana siima. Achi dhaqee aariitii baafadhee sineen sabboon bakka bakka fe'e dhaqa. Sabboon taa'e. Uffata godhu uffata ajaa'ibaa kana na beeka gisa gas baasa jechuun mana faayollee dhaqee bakka biraan deemna. Kakadhu sin geessariiti. Kakadhu. Haa mana namatu. Sinamone. Egaa amma sin geessu jettee mu sin geessu sinama. La jechuun maal maal jechuun akkana maal jechuun. Maali? Kun maali? Kun. Maaltu na qofa Tamam saayee kai kai sabboon uffata godhu uffata bareedaa wayii godhu si uffata si babbareedduu isa arguu fedhan. Khas amma dhaqee galatoome waan hundaafuu amma qurtii si maatii. Bakka tokko deemu fasse wala bakka bashannanaa wala mana faayillee deemu fatte. Hin feetu? Leesh. Biraankii ta'u jirtu hundumaafuu. Maali ree biraankii? Biraankii ta'u. La maali maali biraankii? La la biraankii ta'u jirtan si jedhee khas biraankii ta'u jirtan. Lafumaa ka'eema. Maal ballee maal jedhee biraankii ta'e himee maal maal? Leesh mana faayillee geessu ta'e. Kalaas biraankii. Amma baree ol gaamsu gaafa dheeraan geessu jechuudha. La khas amma biraankii deemee ta'u. Amma biraankii deemee ta'u amma khalas. Ka biraankii? Eh biraankii. Kalaas ta'u biraankii dhiisii beenu yee ta'an. Hayya. طيب مين وانت كان عندنا ماني قري؟ فين وازن جد؟ فاير وازن جد؟ وانت كان عندنا ها والو يزين جنة؟ اه شو دوبا أنا يلا تمام أوكي أنا ببيع كنت ترتاح مكاسب وانت كان عندنا وازن جد لا خلاص خلاص لا لا نبي وازن أسمع ده خلاص خلاص أو كان سيما إيش وازن جد تنبي ليش وازن جد ما لو لا قبل زبون ما لا فقط مجيو هاي لا ما قادم خلاص ندوري في كام خلاص والله لا لا سين جنة يا سين لا سين لا لا بفهم جدًا فاير لما كان سين برا سين لا لا سين لا لا أنا مرة أكمل آري يشون أكمل بونتور راسي أنا جرارو في جت أها برانكي تو ديم تري جالي كذا أيوة غلط هو مرة أخوي هذا برانكي ما تعرف